keeti taanaan kiisii keetii waa eega. Buukii keessaa meeqa qabda? Yookaan lafa eessaa qabda yookaan mana eessaa qabda? Gaafiin qulqulluun akka nama salaataa barramatee bismillaan hin hafu miti. Akka sana jechuudha isinii galee dirqama laazima kun jechuudha laal isin gaafachuun isaan hafu. Isinoo jireenya keessan maatiif jiraattanii dhiirri isin fuuchuu dhufe kunoo waa hin qabu. Qabaatullee harka keessanii waa eeguun hin oolu. Gammachuu wanti jedhamu hin qabdanu tokkoffaa xiinsammuudhaan miidhamtu. Maaliif dhiirri na fuudhu kun maal naan jedha? Maal na qaba? Waan jedhamu akka amma kunoo Allah irhamu durbummaa kana jechuun rabbi lubbuu isaa hamaaru caffee azaabaa keessaa kaa'u. Dhaga'i. Amma akka sana jechuun dhiirri shamarri yeroo qabaanne isaa beektee dhiphatti miti sammuu kana jechuun dhiirri sunnatu maalaata. Maalni godhalaata. Jara keenya kenna deebisee jeella alaata. Jarri keenya immoo gudii koo gara dhaqaluudhaata. Jettee boosii shamarri durisii galee. Amma immoo ijoolleen biyya gaaganii kanaa jechuun akka galtee biyyatti jettu laalee jechuun maal dhiirichi gosa maalkuu waan akkasiitii mataa dhukkubsatti sii galee kana jechuun maali biyya kana rakkoo yeroo yaadni kun dabalamu intalli kaleessa burtukaana fakkaata dhaqoomta adda aduun torbee tokko gube fakkaattee saakachuufte sii galee yaadduudhaan cinqirraa kan ka'e jechuudha sii galee kanaaf jechuudha hanga dandeessanuun birrii 10 qabdan yoo maatiidhaan 2 kennitan gahaadha 8 lafa kaa'adha ay qochaachuu anatu isiniin jedhe dhugaadha maatii akka shamarran biyya arabaa jirtu tokkotti shamarran keenya bultii yoo ijaarrachuu barbaadan qeerroo biyya arabaa jiru kan rakkina si bal'oo si beeku waan hundayyuu beektu yeroo hundayyuu wanti jedhu kanadha walii galanii wal fuuchuu jawaare tokkoffaa maayilli beetaa jawaare godhifamaa naa godha ijoollee baay'ee nama hiriyoonni koo ijoollee jimmaan ta'anii ijoollee naannoo akka hora ijoollee sigimoo gaatiraa deddoo manchoo kana ijoolleen faffagooti kan hiriyoonni koo kan baay'ee walitti siqu. Ammas immoo ijoollee keenya shamarree yeroo laalu ijoollee naannoo kanaa naannoo dhuma biraatu walitti dhufeenyu ta'a. Wal miidhuu irrattis ta'e tokkoffaa hariiroo ijoolleen keenya laa. Hariiroo gaafa jammaramu nama isa waliin beene fagootiin faa jammara arsii faa deemanii inni arsii jimmaan faa deemee waleenyu taa'ama jaalalli kun isa naannoon baqata namni isa naannoo yeroo baqatu inni fagoo moo miidhuufis yeroo ka'u amma tokko dantaasii qabatu eessadha hin miidha danuudha namni miidhamne hin jiru jaalalaan ijoolleen baay'ee miidhamee kan ittiin naasa'us namni bakka biraamoo baay'ee miidha durbi kee namoota jaalalaan dhugaan itti siqan immoo hin fedhan gaafisanii nama jaalalaan dhugaadhaan itti siqee gorfatee akkas ta'e maal jedhu hin fedhan durbi kan jarri fedhan sossobu soba jaraa danda'u isa jarri si gowwomsanuu danda'u atasii immoo achi deeftee gowwomsu isa kana fedhu isa kana immoo dhugaa fedhu hin danda'u namni dhugaadhaan jaallatu si gala miti yeroo namni gorsee akkana godhii akkana ta'e deebisanii sitti naannessanii mucaan tokko hojii hoggaamee kana jaalate takka akkana godhi naan jedhu isiin kun akkaawuntiin kee meeqa fa'i naan jettee isiin kun maatiitti fa'i birrii erginnaan jettee dudhaan deebiinii waliin haasa'u tati jedhaa jettuun ofii keetii kana wal dhusatti jette ansilaan koo ijaare sitti heerumuudhaa jedhu. Dhiirumti immoo biyya keessa jiraate dhiirumti immoo yoo siin qabaatte yoo siin hojjetatte waan jenne wallaahi gaa eenyuun ta'u gaafa dura ka'ee amma haba galeera jedhamu maal qaba jedhama akkama madammayne waa qabdiidha waa fiddee dhuftee mana wayyeessaa qabdi lafa wayyeessaa qabdiidha mana hin jiru taanaan stoofurullaa dhiirri adda kaleessa wajjin oole adda bor biratti hin argamu obboleessi tiruun hanga waa harkaa kutee isiin borsaan sii duwwaatta butti manaa gadi ba'u manatti ijoollee waamu gaafa siin chiistaa taate paaspoortiin kee hin badee jedhaan ollee beeree yaadate paaspoortiin kee hin badeen maalidha maalee gaartaadha mana keessaan kuttuudha dhumeeraa shaantaan fattashamee si galamti jarri immoo isa kana eenyuun ta'anu isa kana hin beekanu achi deebi'anii waan biraa haasa'u yeroo biyya laa dhufan hariiroosa biyyaan dhaabu irra caala nama duri baay'een fa'i kan biyya keessaa ba'u namoota baamanaatii walii galee ba'u kan jaarsa qabu naannoo an jiraatu naannoo keenya nama baay'een beekan nama jaarsa qabu kan ba'e jireenyaa gaafa dhaqanii achi gaanu kunoo gaafa waggaa tokko abbaatti bilbila ge'ama jaarsitti erge maal narraa hiikaa naan taaneen argadheera jedhama eessaa suudii jira eessa jira kuweetiin jira inni kamaa yeroo achi kaa'ame sun mataan miila diigee godottii si gaafa duraa dhabdii ollee bitee bifa qofittee fudhatanii dhufu bifa bareedaa yabbuusaadha kana mati tolu kan inni immoo gaafa dhufee torbeen taawwachumaan ilm jedhee bade torbee tokkotti kan durbaa immoo irraa haratee yaaddoon itti nammee
Gabbaa wal galuun jibbisiisee eenyu caasiin kun sasuma deemte maal qabeedha ollaan asii obboleessillee maal gooteedha asii waggaa meeqa ergite maal godhaa turte amma wana jechuma namni galatoonfatu hin jiru. Jarri immoo gaafa gabbaan siinoo ijoollee keenya tokko baafnaan uffata tokko si haramnitti fidu agarsiifachuuf footoo ka'u tiiktookii irra dhufanii uffata qaqayyaruu malee maal gochuun qabaa maal yoon godhadhina fayyada maal yoon hojjedhina ta'a. Idimeen koo kun immoo akkamii borimmoo dhala koo ani immoo akka koo baasee ergamtuu harabaa godhamu ofii kootiifan mana gileedhaan horadhee ilmoo koo barsiifadhee gatta'amu gaafa dhufan qofittidha yaaddoon manaatiif waa hin jiru gaafa galan qof akka namaa du'ee mirra buka jennaan miti Itoophiyaan achii ta'edhan bakka jiree of dammaqu hin jiru. Akkasii yaaddeessaarta akka maammee kanatti lallaafsaatu. Angubataadha dhiisaan naayinaa sayinaan isa biyyattan jaalladheen isaa wajjin rakkadhee tokko maa yeroo asirraa qiyaamaa namaa arrabsu yeroo dullaa yeroo dannasoo rifatan maa namni yeroo ba'u koo ammutti koomaa hundinuu beeka. Amma beektaa ijoolleen dhiiraas immoo abdiisa koo seenaa tokko baafnaan maa ijoollee meeqaaf meeqa waa meeqa bichisiifatee waa meeqa harkaa dhahii ka'ii gaafa jarree as fuudhaa jedhanu kan biloogii godhee ani ilaalu biyya rabaa jirtu dhiiratta ergitu miti dhiiratta sumni ishaa hin ergini ofii siitii haa godhattudha. Ani konaa godhii kootti ergii miti ofumaa keetii yoo godhatte koo waasiidha amantu dhiigeetti gaafa galtette ofumaa hin godhatanu bara ofumaa lafa kaatanii maatiin bitee fi maa naa godhi kana naa godhi miti dhiiratti ergaa jedhu dhiira isatti beeku ergu dhiira harkaan naa hin badaayu ka ofii jaraatii qabatanii galu jarrii birrii kuma dhibba fayyada baqaanii isa durii yeroo baanu se'ula. Wallahi deen gaddamu caa tokko sargii kaleessa argitanii tufe uffata wayii binnee feestaaliitti mana tokko suuqii tokko birrii kuma 18 feestaalii gurraattiitti nutti kennite hiite. Qoyyaasii kana tiitoo fuudheen poosti godhadhaadhee utuu walii gaddeemne waa binnu dagadde feestaalii gurraattiidhaan kuma 18 ergasii kumni 18 mana jaaraa warra fuusisa. Hadda warran fuudha itti kumni dhibbisin ka'u. Yoo kaatee qalanii mana keessaan galcheette kumni 304 ka'u mana keessa bareechuu qofa. Isa argitu beeka. Jireenya isa kanatti jechuudha yoo jabaattee of jabeessite yoo qabe maa namni inni mana taa'e gowaa namatti immoo eenyunuyyuu namni rakkoo dhabe jiru garuu danda'anii of qabanii. Anis kanarran jira tokkoffaa ijoolleen keenya gaafa biyyaa ba'an mana xalabaan ta'an. Gaafa mana xalabaatii ba'anii ala jiraatan immoo hiriyaa jiraatu uffata qaqayyara ta'a hiriyaa jiraatu bakka gaggaarii footoo kaa'aa oola waan gaarii nyaatama bituu isa laalanuu mana kiraa kaffalaa ji'a 2 hojjetu ji'a 3 duwwaa taa'u uffata bitatama footootu kaa'amaa jira uffata qaqayyaramuu qabaatu kana godhanu birriin ji'a 2 tapha utuu akka jedhan waggaa 3 fa'ii hojjetee duwwaa dhufu jira. Isiin mana xalabaa dhukkufattee hojjettu amma ta'e birrii isiinuma gizeedhaan galfatti gin mana xalabaan taa'u wal baasan. Asuma dhaayitee jawwaariin dallaala taate kottubboo itti mucaa bareedaa tokkoon argi. Kottubboon akkanatti bu'aa baluun akiraata ji'a meeqanaa fidiyaan akkanatti sanaa hidhee jira addaate mana xalabaa dhaabattee nan dhukkubee akkasiin ta'e taa'edhama. Amma waan akkasii Wal yaasu gadi. erga koronaan Adeelem fooraan fakkeenya si jedhaa jira. Hiriyaatuyyuu wal balleessaa addattammaa. Sigala miti inni kaan immoo yoo maa dhufte biyyan galoo abdii biyyaa kutateeyyii ala akka fedhe utaalee jiraata. Jara akkasii waan argi balleessee. akka amma jirtu kanarratti ijoollee baay'ee sosodaachisaan jirtu haala kanaan. Sodaatee ofa qajeelchufanii waan jiraa hidhetanii waan godhaa miti. Sodaatanii tumaa qajeelan. Abdisha torbee keessaa guyyaa tokko fatwaan kun dirqama ta'uu qaba beebee maal Jawaaree wanti kun amma yeroo dhiyootti bahee biyya galuu barbaade beektaati. Maal haala akkasiitiin amma akkamitti ijoolleen biyyatti deebitee ijoolleen biyya galuu barbaaddi heerumuu barbaaddi biyya ofii yaaddi. Haalli amma itti jirtu kun immoo beektaa baay'ee haala sodaachisaa wayiiti. Yoo mana tokko ta'uu qabaannaan inuma fuudhaniirri mana tokko inni qabu mana lama tokko gurguramee tokko bareeffamaa hojiitti Abdisha maal taate ansilumaa gaafa neerumu isa biyya arabaa keessatti rakkinas argee waan iyyuu argee jedhetti malee neeruma kan gale isa ta'u Ergi akkas ta'e jedhee maaliif walitti heerumne
waan hin nama biyya nama barbaadaadha. Ati siifta biyya nama barbaadaadha. Maali godha? Abdishaan biyya jira. Amma Abdishaan biyya jira. waan hin nama narraa eegaala. Bakkee jirta. Galuu dandeessa rakkoo akkaawuntii keememe keessoodhaan filaashis godhime. Ati jarri keenya maal wajjaaltan gaafsinu yaachuu barbaada taana. Yaachuu miti kachuu ganaa bareedaa ani koo mana kootti si fudhadha jedheetan akkaawuntiitti ilaaluuf ammalee ilmoo boriitii ani jara sun nyaatanii kaa'e si dhiitu. Rakkoo qabaati mana qabaannaa. Maammi kan sanatti addana jiraachaa Muhammad Mukti Rakaatii itti fufu. Muhammad Ariitti jira dhiisaa. Muhammad Abdisha Muhammadin fuulata gurraacha erga nasii galee kan kee akkas ta'eera. Lakki wallaan bareedduun jira alhamdulillah maan didee kunoo wajjin sitti baay'ina. inni sirriitti simatame egaa abdiishaan sirriitti simatame miti maanni mooraa keessatti arakkilootti simatame inni akkamitti fuula isaa gurraachaare. Ma isa moyoo ta'e egaa Ibn Jaziraan mukan ittaanaa kantiibaa magaalaa Finfinnee ta'ee jira. Isi mana bu'aa qabaachuurraa kamtu jaal. Mi'a fachaa kaa'aa Abdiishaan arakkilootti simatame. Muhammad itti fufi bataraan sadiisaa Muhammad haasa'u seenaa laasoo na waayisi mannaa dhiisaame. Amma taarikii ijoollee keenyaatu garaanu nyaate. Meedha geembor immoo laayibiisni waraabama. Maamme kan jira jardaasan nu maraachuuf deemtaati. Qatal komaander maamme itti fufi dafi. Si baranaa fayyimime Muhammad si namni si qabalu itti dubbi minaan ijoollee wayii. Muhammad amma xiqqoo jiru lugaara lakkeeffoo. Maali dina farda waan amma dubbataa jiru irratti waan amma bishaanis jedhaa jiru irratti jechuudha tarii hedduun keessan miira keessa galtanii wanti dubbatamaa jiru kun dhugaadhamoo jettanii yaaddoo irratti yaaddoo hidhaachuu dandeessu keessattuu biyyoota arabaa bakka baay'eetti yeroo ammaa dalagni hin jiru shamarraniif jechuudha dalagni wayita garii ni dhufa wayita garii ni deema yaada keessa jiraachaa tarii laayif hoostii yookaan kallattiin stream kan godhamaa jiru kana dhaggeeffachuu dandeessu akka sammuu keessan yookaan ammoo yaada dhibbuu keessa jirtan san akka hidhaattanuuf osoo hin taane dhugaan ilma waaqaati itti oromoon dhugaan kan rabbiiti jedhamu namni jechuun gara amantaatti yoo kan deemnu ta'e jedha jechuudha. Wanti jedhamaa jiru isin har'aas gochuudha yookaan sodaachisuudhaaf osoo hin taane dhugaa jirtutu kana waan taatedha. Isinumaaf jenneeti fakkeenyaaf shamarran carraan isin qabdan yeroo wanti sila jedhee fi shamarran biratti yeroo gadi guddaa qaba keessattuu baramma jirru keessatti yeroo keessanitti fayyadamaa wanni jennuu fi umrii keessanii wajjiniin deema wanti hunduu jechuudha. Dhiirrammaa filannoo baay'ee qaba. Dhiirri durii tokko bar ollaa isaarra shamarri tokko yoo jiraatte isii dhufa fuuchuudhaa jedhee bar mataa wal falata. Attamitti kanan fuuchuu jedhati fuuta jedhee jechuudha mataa wal falata bakkee keessa wal fiiskee jechuudha uleedhaan durbiyya naannoo nan daladdee guddattetti jechuudha. Durbii qaaliidha jechuudha baay'attullee inuma fuudhamti jechuudha inuma bultii godhatti jechuudha. Yeroo ammaa durbii heerumtee bultiin godhatiin baay'attee isiniif galaa jira miti. Isin ammoo bultii godhattu muraasa ta'aa jirti. Carraan heerumuu isii xiqqoodha. Kanarrattuu yommuu shamarri tokko biyya arabaa dhaqxee umurii sii fixxee sii gadee guddattee yookaan dhalan qabdu fakkeenyaaf irra guddeessa obboleewwan keenya biyya keessatti ilmoo godhatanii biyya arabaa kana yoo deemanii jedhan yoo jireenyi illee ta'uu fi baatee jedhee waan ittiin obsan wayii qabu. Maastaa gashaa waan jedhamu wayii nam tokko yeroo dhukkubsatee hospitaala seenee peenkiilar jedhama afaan ingiliffaatiidhaan dhukkubbii sana waan irraa hir'isu jechuudha waraanamu. Isiniif galee isaan waan itti obsan qabu jechuudha. Ilmoo biyyaa qabu waan ta'eef jechuudha. Isiin miskiinni kamii Jamiilaan Faaxumaan immoo akkasumaan jechuudha wayituma mana barumsaa kutaa 8 yookaan kutaa 9 qabxiin fuudhin maatiin sangaa gurguree yookaan lafa gurguree gara wuccaa garii yookaan biyya arabaatti erge kuni biyya arabaa tokko 2 3 4 5 6 kontiraataan hundumayyuu yaaltee jechuudha. Laayifii jireenya kana injifachuudhaaf jechuudha. Turtee yommuu jettu maallaqni yeroo kiisii keessa dhiphatee jedhu biyya galee jedhe ollaan koo maallaan jedha anu farankaan kan qabu. Maatiin maallaan jedha. Iyya maaloon maallaan jedha. Wanti jedhamu kun mataa sii nyaate wallahi dhugaan isiniin jechaa jira waan kana. Shamarran baay'ee osoo laayifii isaanii suuta jettanii disitanii gaafatanii jettanii garaas nyaata baay'ee akka uffattee sobdee tiiktookii irratti sammuusii kana gowwoomsuudha jettee keessa dhokattee amma fakkeenyaaf namoonni baay'ee yeroo dhuganu araqee jechuudha. Yeroo shiishaa sigaaraa xuuxanu
akka amala badiinsa wayita akka bilginnaa wayitti fudhata namni. No, jireenya isaanii sana keessa dhokfatanii darbuuf yaalaa jiru sii galee. Rakkoo jireenya isaan xaxee sammuu isaanii dhukkubsee jiru kana keessa dhokatanii suusicha keessa darbuu barbaadanii malee filannoo isaanii ta'eetii miti caatii kan qaamanu kan dhuganu kan kashlabba'anu jechuudha. Shamarree tiktookii irra qullaa olii gadi fiffiiddu kana osoo itti sittee ilaaltee jettee jaallataniitii miti. Safuu wallaalaniitii miti. Namni bishaan nyaate hoomacha qabata jedhu Oromoon. Jireenya kana dhiphachuudhaaf olii gadi xaaranii yeroo tulfaatee jedhee kalli walli jedhanii silaa jireenyi koo wallaaf qabataan jiru. Yoon sammuu koo rifresh godhee dabarsee hojjetanii damooza ji'a tokko yoo argattee jettee damooza ji'a sii saraannattee uffata huccuu faashinii babbareeda wayii bitattee yoollee keessi sii gammaduu dhabe yoo keessi illee bareeduu dhabe irra keessa namatti bareeddee mul'achuuf jettee kan of gowwoomsitu kumaaf kitilatu jirti dhugaa jirtu kana fudhaa keessa waggaa 9 waggaa 10 waggaa 12 waggaa 13 waggaa 14 biyya namaa teessee waan qabdu humna sii irree sii maatiitti fittee jireenya maatii sabeettu hin guutu akka gingilchaati ittuma natta inuma yaasa ittuma natta inuma yaasa ittuma natta inuma yaasa qaama namaati dadhabaa deema jireenya guddaa maatiin kornisii durin galfanne kornisiisa faashinii jedha yeroo itti osoo akkana jettu akkaan ta'uu ni dhaltee gaafa eegee qabdu dadhabdee dhiifti jedhan sana habdee cabdee akka sosooteessuu gariin qabamtee gara biyyaa buutii sii galee khalaas yeroo dhuftee jette shamara meeqatu kan amma barandaa kana mana namaa nyaate buna fayyina namaa gurgurti wallaahi waan uffataan jijjiiratu dhabde ijoollee biyya arabaa waggaa 10 wayii teessee jette kan ijaan argee jira baran argee garaana nyaatte sii galee biyya arabaa waggaa 13 taa'e jette achi qabamee galee jette suudiidha maatii bira dhaquu yeelloftee jarri bar biyya wuccaa garii jirtiidhaa jiru bar biyya suudii jirtiidhaa jiru isiin garuu as buna nagaddi kunoo namaaf nagaddisayyuu jechuudha buna namaa ergamti sii galee jireenya fokkataa jiraatte jechuudha sii galee hiree akkasii kan qaban baay'ee jira kanaaf wanti jiru hanga dandeessan maallaqa xiqqoo sataatu lafa kaa'adha maatii qofa jechuudha eenyuyyuu yoo ta'e gaafaati qabdusi jaallata ati dhabdee tataanaan tarii haatiif abbaan garaa sii ilaalee dhala waan ta'eef dhiiga waan ta'eef si faana jiraachuu danda'a siif obsuu danda'a sana achi garuu qaama biraarraa waan gaarii eege kanaaf hanga dandeessuun waa qaban gorsa hanga shamarran biyya ammoo moodeemanii waa dhaabuu waa hojjechuus immoo danda'anu beeytamti ta'u kan garaa jari nama nyaatanu isin biyya amalaa heerumte ammasiin safara gootii waan attama kaatee heerumte raafuu dhaabii gabaa dhaqee waa gurgureen zambeellii baadhattee dhaquu si yeelloftu jarri kun namni maal naan jedhes jedhuu hin danda'us immoo harki jara nama gurgudaan hin jiru isa dhugaa dubbii. maallaqni isin tuullattanii guddaadha jettanii jettanu kuni akka waan ibiddetti qabatee akkuma argitanuu jechuudha akka hoomachaa. Kana rabbi jara eegu naman daga namatti dallanu yeroo namni gorsu yaa'u keessaa ammoo kan fudhata wanti dhufu hin jedhee baay'ee nama agarsiisa. Wantichi dubbatamee nu beektaati waan ijoollee keenya yeroo biraa bal'inaan ammas walitti deebinee ajandaa qabannee walitti qabamnee waa'ee kanarratti dubbachuu dirqama. Ganamaan waan kanarraa innaan ammaa nagaan naa bulaatti isin jaalladha baay'ee tokko natti toleera. Ayyee akka gootu amiin. Warri biyya Awurooppaa warri lamaana jirtan abdishaa fooloo godhame 208. Maal abdishaan feemasii ta'aa jira sila xiqqoodha amma kunoo guddataa jira ijoolleen fooloo godhaanii jirtu fooloo godhaanii mucaarree dhufee jedhee abdishaa kana. Laa jechuun kana akkanuma viidiyoo galuu kan malee hin barbaanne ani tiiktookii kana inni aadaa yeroo inni jalaa gubatu qabee naaree dhiise. Viidiyoo galdaan maal ta'e viidiyoo galdaan maaltu si hafe indee maal ta'u maal jechuudha viidiyoo galdaan maaltu si hafe. Abdishaa laa si barbaachisa beektaati fooloo godhamuu qabda bareechitee maaliif ol dhufuu qabda. Isi haaraattiin qophaa'aa jira isi obbo Mansuur Jamaal. Laayikii 10,000 dhufa innaan eeggataa jira guyyaatti laayikii 10,000 hin galchee asatti argamna adara. Miti isa kana cimsiiti isa sana darbuu hin dandeessa rakkoon qabuuti inni sun abdishaa waa'ee ammaa
Aaru kana irratti sagantaadha yeroo hunda mari'achuu qabna yaa jamaa. Dhugaa rabbi wallahi shamarran arabaa kana miidhamas ilaaluu qabdu. Isuma dhugumaati amma Irraa immoo dhugaa jiru immoo isin warra biyya arabaati gadarraa inuma bara namni jechuudha. akkas yaa'e. Ana wanti waada jawaare wanti galwal kana laaluftu babbareedduun nagaa jiraannaa amma sadii afurii fuudhee nanni sunnanan guutan jedha laa waadaadha shaggee kana dabalate. Meeqa buutee taa'u Maammeedhaan hambiftuu gurbaa. Maammeen maa chinni sin arga kan daarii boolee Mootii maaliif bo'aa? Maami mannaan jiraa turte waanaan jiraa turte. Jawaare Hasan. biyya Faransaay biyya Awurooppaa warra jirtan kun koi isii kana gurratti sitti maachisi kee ijoolleen fuula na kaafatti akka gootu. Ishi amma Hasanii qofa galcheen ba'anii jiru dadhabeera. Jawaare. Amu baar tamiti eenyu nama nan ba'a jedhe maammi al tokko dhiifama. Koi miira keessaa baheeti koi. Koi kan nan baay'ee ana xiqqoo maammiidha wajjin waan tokko dubbanne achi nama biraa galchita. Nama gadu jira jawaare gadhiisuu fiddoo. Andu yang pada madah usi makinang kawan ini. Jaga ika. Anam Jawaari. Jawaari. Kita deemteetti dhiisaa bakka. Hasan suuta galu qoyel kan taa bulan ni mucaan biyya rabaa jira akka nama Itoophiyaa jirutti maajin qabta shakkee maaliif waamta kunoo aartee dhiiftee baate maaliif durba baafta seensi siin deebisiiti. Fidi durbatti fidi wana daasiin qabdi. Gaggetteen deebisi natti tole akkasiin jiru asaniin baasii sii galchibboo. Jaasin kun. Lagi bisa asan nama bareedu dhufte. Asal to. Mudatti dila na tugaari na to. Taabii godhaa. Akbar sila mau datang ke dia. Gammachuun kana ibsachuu masee nama biraatiif itti yaada kee maame. Asan jallu majidi jallu majidi mudatti amma olla deebisa dara shakkii dhaan maddas natti dide bakka maddas. Shakkii ittiin bareeddi si profaayilii irraatii garuu ishii. Assalamualaikum. Oke, shakkii ishii ulfaadhu ishii. Amalli siif namatti tola nama dhaggeeffatti. Ishii nagaa qulqulluu dhala. Anatu falmatee fidattee qabsoo kootiin dhuftee jettee mucaa jechuudha. Qabsoo maammeetiin dhufte as keessatti. Shaggeen kooti jedhaara kaalisanii mootis koomentii jala jira. Ati raftu. Jawaare bagamlak. Jawaare taataa kana dafa kaa'e. Shakkii naasaa godha geeffattee Dhagaan jira. akka ta'e amiin. Isin warri biyya Awurooppaa jirtan kun akka dhiira biyya Arabaa deemee beekuu miti. Maaliif jennaani dhiirri biyya Arabaa kun shamarree kana seeraan beekamala jira. Shamarree biyya Arabaa kana yeroo ati tokko Jamiilaa jettee yeroo kudhan abeet wayyee siin jetti ilaali kan keessi kee kun nagaa argatu kan gubaan biyya Arabaa siin. Baana tokko birrii qabaadhe shamarran biyya Arabaa 70 fuudhee keessa ta'a. Dhagahi. Amiin dhagahi. Isin biyya Faranjii kuni hafuuratu jette bilbila tuttuqaa jirti yookaan waan akka bargarii fayyaadaa jirti kiisaa fayyaadaa jirti seeraan si jaraan owwaattu dhiirri Oromoo immoo gabbarsuu jaallata beektee sosobaa kana jaallata dhiirri Oromoo jechuudha olaantummaa kana barbaada amala mootii qabatee galee nageessa rabbi bakkuma biyya Arabaa sin barsiisiniiti durumayyuu biyya Awurooppaa dhatte faranjittiidhuma umriin si 50 sa ta'u 60 sa ta'u rakkoo hin qabu shamara sitti fakkaattee jennaan qalbii kana sobdeenuma jiraatta hanga gaafa biyya kee keessatti ijoollee biyya kee guututti jechuun waan of sobanii jiraatan wayii jedhamu jira si galee hadullatti tooftu rakkoo hin qabu of sarabbi sabrii kennu sabriyyuu sii kenna sinii gaafa kennu sabbarii sin jedha obboleessa kun akkaatti buli tole. Fuuneraan faranjii nagaan maaluu dhaggeeffata erga faranjii fuudhe. Faranjii fuudhee kaatee nu dhaggeeffattaa. Faranjii fuuchuun jijjiiramtaama. Faranjii isaa biraati malee inni kun dandeesse kan waa qabdu inni tarkisi malee. Lakki itti dhagee ituma ta'eefiyyuu faranjii as fiduudha malee ofitti affinni aadaa keenya barsiifni afaan keenya barsiisoo ta'e malee. Tokko sadha inni faranjii. Tokko si TikTokii irratti warra godhatee jechuudha. Tokko ijoolleen Oromoo wayii jechuudha. Afaan Oromoo kan akka isin itti dubbattu wallaahi billaahi mucaa sana nan osoo argee jedhee nan badhaasa humna qabaadhe baay'ee. Isii damma
Shakkii Oromoo itti qofa galtaanidha. Shakkii tokko wayiitti sirba afaan Oromoo kana tokko tokko sirbi keessaa. Mame. Namni ta'e tokko beektaa nama baay'eetu jaallatu wayii jira. Arra baay'ee sitti dallane nama akkasii seene akkamitti gorsa akkasii gorsita. Wayyoo. Ati ta'ee bara. Dhagaan jira. Shakkisiin dubbatu. Eeyyaadha. Shakkii miti. Fayyaa meeshaa galee si dhaggeeffanna. Aminiin bira waa jira. Haata yaada ijoollee biyya rabaa qoyyaame seenjariin irraa Salaam alaikum. Waalaikum salaam akkam fayyaadha. Maanatu lafa gurra'ee natu alba'ee nan balleesse namaari jechuun seexana natti fakkeesseeti malee si ati sabboottuudha isa bira jirta dhiifama ishii wayyoo achi lakkaa nuti jireenya jiru lakkaa maali namitti biyya sana ijoolleen hin jirtine waan akka taasii laftanitti shaatu Miti maal akka ta'e dhagaye maal akka ta'e beektaati yeroo haasaa dhuguma yeroo haasofnu ani yeroo baay'ee beektaati ilaalcha siyaasaa dhuunfaa keenyaa qabna miti yeroo baay'ee ilaalcha jechaan akka siyaasaatti waan yeroo baay'ee hin deeggaru ilaalcha kan kee deeggaru beektaa isiin immoo ilaalcha kan kee deeggarti baay'ee si jaallatti mucaan hammadhaa bakka akkasitti eegu akka waan akkasii natti taasaa achisi Muhammad achisi badaan sodaachisaa harta kamiidharraa. Deeggartaa koo gaafii qaamaalii keessatti balleessaan wantichi si galee. Dhagahi yeroo garii beettee halkan kun immoo ulfaataadha si galee seexanni kun zawarri jedha beettee karaa kan natti fakkeesse sagalicha yeroo kun deebi'ee yaadee jedhu narrifadhee jedhe jechuudha kanaafi